Oye. Leensa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam, nagayaami? Nagaadha. Balloo rabbiiti. Lachuuf duuba tamtu. Saariin haa jirtaati. Itoophiyaa. Ka Itoophiyaa jirtu ko bareedda. Gandi keessan lafti guutuun ispaaltii, dhukkeen hin jirtu. Eh. Aduun hedduun baatu. Eh. Oo. Haqa qabda, lubbuu bareedda. Leensa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam, nagayaami? Akkam, nagaa sammiidha. Fayyaadha, kan maali jirtu? Siitun. Ee, ana. Maqaa kitaaba? Dhugaa, akkamitti, nagaa? Fayyaa. Alhamdulillah. Dhugaan si hammatu. Ana fakkaattu. Adda beena nama barana. Mee viidiyoo banadhaa. Naa jamme saman dubbisu ol seenee ciisutti hin jira rafuuf. Ka ciibse ka biraa ka gaafatamu ana. Ka ciibse amma nama biraa, ka itti gaafatamu ana immoo ana. Saariin haati hoo viidiyoo ni banta moo nan deema? Nin bana. Haya. Ijoollee isaa teette. Ijoollee Machaaraa. Oh. Machaaraa magaalaa dhagaa. Ha? Ee. Oh. Mee viidiyoo banadhu. Ee. Akkami, fayyaadha? Nagayaami. Maaliif jirta? Taa'u. Nanzigaalee rakkoon qabu. Nama ijaarsa qabunsa. Sikkani ta'e mucaan gaddaafaan tun silkii. Zammee. Maalidha? Astaghfirullah. Aboo zana zana mataa keessa si haadhaan. Zammee nan jedha. Godhi ati rahaa gisee jette. Dhufan maqasni rahaadha. Dasii love onnee my afuran onnee diramte keeshaa maqaadhaa midilli kun. Maqaadha dilli kun. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dasii love onnee my afuran onnee waraanamte keeshaa. Maqaa dila kana hanga akaakiyyeetti. Akkanuma dheeraadha yaa Zammee. Zamaana jirta, akkam? Nagaa, fayyaadha. Maaliif jirtan? Fayyu, fayyumaa. Balloo rabbiiti. Nama na fadhu. Baay'ee tokkoon si fadha. Wow. Baay'ee akkam. Dhugaa, hedduu si jaaladha. Eessa jirtu? Zamaana Suudii jira beektaa, karaa Feesbuukaatiin beektaa, hedduu si hordofa jeega, karaa Tiktookitiin ammoo si ergee garuu karaa Feesbuukaatiin viidiyoo kee baay'ee hordofa. Hedduu si jaaladha, hedduu si dinqisiifadha. Galatam. Suudirraa. Suudirraa. Oh. Qoomee tasirra bareedduu dhufen saatarraa takka. Tuni na? Oh, zamaano. Salaam alaikum. Nagayaami? Nagaa. Nama ishirra bareedu. Ishirran hin bareedaa si hin beekne akka if hin laalle irra. Maal jechuu if hin laalle? Maal jechuudha? If hin laalle jechuun moo Ee. Har'a if hin garre jechuudha gaa. Oo har'uma malee gaa if garta gisee taan. Ee if hin arga gistaa. Oo makiinaa qabda. Waan fete naan jette makiinaa qabda? Gaaba tana maatiin koree akkam. Gabbuy bakka gabbuy nama makiinaa Tajaajila makiinaa namaa koree ka wanti kanaa sottaa ka makiinaa namaa makiinaa hin qabu. Makiinaa namaa keessattis wanti lafa teesseetiin si jalaa usee haan. Suma naa wayya haasa'e maal jette dasii? Lubbu anuma si wayyaa waan dhugaa jechuudha. Lubbuun ani ijji nan garaa nan balleessu biyya arabaa tana. Kara miti kara wanni akkatti achi nama fiidan. Dura laphee fi asiinuu naasofne dura onnumatti maa akka nama fiidan daftanii. Amma isaan lubbuu dheete. Gana asiinuu fixanne. Anuma si wayyaa bar duraan osoo natti osoo haasa'een qofin ol galchitee baraan sitti aaruu ture. Suma naa wayya makiinaa foonii qabdu. Makiinaa foonii qaba makiinaa hunda. Dhugaa qabda. Ta dhugaa qabda. Ee. Mee viidiyoo kan. Lubbuma nama fiiga. Dubai kan hin jiru re'u. Dantaa keeti. Duba lamaan of fide jaanii fa'a. Mabraataayiliin dalagaan. Abbaay. Jai Nur Akkuma namni as jala nama galchitan. Bantani. Dure. Eh? Yaa wadalticha. Dhiira la. Dhiira amma. Yaa wadalticha. Seenaa 69. Zamano. Fi. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Ikruu onnee gurraattii fi adii kophaa tiyya san booda namatti hin marame. Maqaa dachee. Maqaadha inni illee. Akkami nagaa? Nagaa jirtaa zamana keenya? Fayyaadha. Fayyaa maa ija baaftare? Achi garagaltesii? Lakki. Ah. Anaa miti. Ati tamime? Anaa miti. Ani moo? Ah. Ani barbaaddaa? Eesin barbaada? Ani achi sii ba'uure? Achi naa bahi. Wayi nan sirreeffadhaa qoy. Akka booda miira keessan galle. Mee? Happy birthday isaa tanaatis maali qoy? Hala. Haa akkami? Meegaa? Mee as jire. Akkami fayyaadha? Jirtaa zamaanoo keenya? Ayina. Fayyaa jirta? Ayina faayidha. Nagaa. Na argite hin gahu. Nama jalaa. Ii walla. Amma dura viidiyoo bahee hin beeku. Wayi uummanni jalaa wanni badaadha lafatti. Annama. Lakki. Hee. Lakki lafatti illee badduu miti ani. Nama nagaati. Nama nagaati dhugaa. Waa. Garuu nama jalaafu namni jalaafu gaarii qaanfiin imaanirraa ijaan. Ee. Takkaa dhufe. Ayyuu seensis. Nama sirra bareedinsa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam Saarii. Akkami zammeewu? Zammeewi. Bashoo na fakkeessite. Zammeewi. Meewu jedhamu. Zamanoo. Saartuu. Maal isa taraa jalatti neetworkii ba'a? Taraati jalatti. Ayida tara taraani. Mooyyaa Faatumaatti tallantalli tara tara. Hee? Sharuukko. Thank you. Laan nama warra magaalaa. Giftii namaa kanadha warri magaalaa. Sharuukko. Tara takka koo hime. Taraati jala jetten. Taraa kiyyaratti bashoo taataa'e. Zammeeyu jennaan taraa kiyyaratti bashoo taate. Zammeeyu nama hedduu siin jaa. Sagalee kana ta'a. Jaan. Sagalee kana tana na sodaadhaan. Way way. Zammeeyu akka dhugattiin si fedhaa baraana hin tuun. Turtee? Bubbuleetiin jira. Ikram jaartii namaati jaa. Baga baafta. Jaartii namaati. Waan lafan jira Zammeeyu. Wallahi. Yaa. Wow. Nasiiba kiyya kana. Duba. Humaan balleessine amma Hedduu si fedha. Waa takka hin balleessine. Lafa dhuutti deebina. Waa takka hin balleessine. Qati? Wow. Wow. Nasiiba. Nasiiba. Hee? Akka harree adiiti jechuudha takkatti baroonni. Duba akkami? Akkam baantee? Guddatteen lafa dhuu eegalte moo nama amma guddatu jiru? Guddadheetinin si fedhee har'aan tana ol ba'ee bargastee hanqee haala jalaa. Nama Nin himadha jee. nama fuudha ga'e jechuudha. Ee. Funyaan rakkoon qabu waan ni dhufa. Namaa baatu keessa. Funyaan hin qabu. Naaf gaagaa furri ittiin fudhadhaa bar Zammeeyu. Lakki kun akkamiin fudhate dubbiin isaanii? Hin agartu gubbarraan hin qabaame waan itti fudhatan. Gubbarraan ni jire jala kana hin jirre malee. Ee. Ragaa dhalaan tanuma funyaan akka dhaabbachuu gaarii. Ija wal dhungatanii lafarraa ichi nama dhiibu. Funyaan. Funyoon hin qabaame jala. Jala kana jirti bar. Jala kam? An jaluma kanan. Afaan namaa Uraa bakka sadii qabdii yoo tiyya tuffaan. Bakka meeqa? Sadii. Maali? Funyaan bakka sadii. Funyaanuma kanarraa oo sadii bar uraan kan hin agarre sitti mul'attu. Uraa maal miti waan uraa? Zamee ija akkanatti hin goggodhin gaa. Uraa abba sadiin barbaadu jira. Funyaanuma kiyya kanarra. Uraa meeqa qaba obboleeyyan kiyya? Kiyyaa Kiyya sadii qaba. Lama qaba amma kiyya. Mee viidiyoo banadhu. Hai maaliif viidiyoo banu malee akkamattu funyaan keessatti mul'atutti hin jiru? Akkatti nama nu. Funyaan kan namaa uraa lama qaba kan kee kana waan sadii godheef wal isaaf na jee. Kiyya sadii Zammeeyu. Ni zaabda funyaan kiyya zaabda. Mee jaartii jamsiiti. Jinaa billaahi. Eenyu akkanaan jee jamsu kan? Ammarraa gabbuu mee anaa miti kan nama walitti jirtu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam Jaappaan. Nagaa zamaana. Fayyaadha. Waaw. Jirtaa? Balloo rabbi. Siitu. Ee ana. Wanni. Waaw. Ati akka feetanii godhina tumi yoo feete. Galatoomi brother. Homaa rakkoon qabu. Yoo tana taate tanumaa dhugaan. Ee wallahi tanuma. Waaw maashaallah. Na cafaqe. Laa galatoomi galatoomi. Na cafaquufis moo? Laa sin cafaqa obboleessa akkamiin cafaqa? Kabajaa qabdi jirtiin. Haatimmatii jettan. Taaliyyii teeti. Ee? Taaliyyiiti. Lakki. Ee yoo abbaan kiyya sadalifaa jeeti gaa. Dalagaaf. Laa akkanumatti obboleessuma rabbiiti. Oo. Rabbiin obboleessa qaba. Nama rabbi akkanuma rabbuma jechuun wal barre tokko. Yaa akkanumatti siin hordoftooteeti gizee hunda suma dubbisuuf hin horsiin. Malee nama lafa miti. Yaa eessumaan hordofaa. Akka obbolummaatti siin fedha. Dubbii akka obbolummaa tanaan naa galuu. Yaa an jechuun nama respectii siif qabu si kabaju suma dubbisu yeroo hunda si jala taa'ee waan si hordofuuf si carraa si dubbisu argadhee ol seeni. Galatoom wallaahi. Rabbi yaada muraada kee si haa guutu. Amiin, du'aa naa godhee. Si haa milkeessu. Amiin, amiin. Wal hisaabnaa waan du'aayidha kana booda wal hisaabnaa. Ni dhiisee beektaa warri biyyaa naxxaa du'aayii godhu. Okay, waanuma feete inumaa rakkoon qabu. Ayyee. Galatoom obbolooti. Abshiraayyee, thank you, galatamina onnaa keetii. Rakkoon qabu. Nama gaafadheetiin akka malee naa eekanii beektee yoo akkasan taate akka. Kana dura eegame hin ta'u. Hin ta'u, kana dura eegame naan himin. Hin fadhan. Allan makiinaa motorri hiikame. Manaa mana hiikame. Waraabeetiin jira bar manaama keessatti memory guutame malee hanga takkaanumaa waraabee manaama san. Aya, mee hanga babbareedduu irraa isin. Madaamiin ribaana kaaste memory san si ergu. Memory maali? Gaafa memory biyya baatte miyyoo. Manaama san keessattiin viidiyoo tana sifiin erga jee waraabee manaama san waraabeetiin jirarraa. Haa, manaamni kam? Viidiyoo san si erguu memory. Hin fadhu, viidiyoo akkasii hin fadhu. Hin himamu afaan. Achumarraa laalta jee tafaa. Achumarraa naan argite. Anaaf gisee haasattu akkanatti naan seen. Jajjabeessinatti haasatu. Sammeeyyee. Ansak wayya narraa gabbuu hin danda'u sagalee lallaattu. Ayyee ayyee. I'm Narraa sorry. gabbuu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam, Bishuu. Akkam nagaa? Fayyaadha. Gaarii. Ati ijoollee suutii afaan hin deddeemin siin hin jenne harka isaanii duutaa dheengadda maaliin si dhaame? Tun Suudii magaalaan jirtu. Magaalaa hin jirtuu dalagaa booda dawaa nama godhan ijoolleen. Xarafa jirreette bar xarafa dammaa kara dammaam kanaa gadi hin jireette. Ta duraa sanoo bareedduun sana. Wow. Dhalaa dhalaa qulli taruman arge. Wallahi dhalaa dhalaan bareedduu tarran arge. Miqanyaa dheedduun. Das hin jettu. Hee? Hin bareeddu. Sun ni bareeddi haa ta bareeddu san amma bareedina laaltee gaafa jala dheete akkumaan dhiyoon tana sitti himee girgirarra waa buusanii sitti haa afuufanii. Maal namatti afuufan? Dawaa akkam godhan muwaas. Dawaa Muwaas mucaa hadiisitti moo? darasaa nashiidaa malee waan takka hin dhaggeeffanne san waan godhan hin garre. Maal godhan jettu? Laa muwaaz akkam godhan inni umraan godha jee dhufee miti. San boodara ijoollee Oromoo Suudii keessa jirtuun dubbisa jeeti Riyaad dhufee ijoollee nama dubbise. San boodara hogga inni akkanatti mana seenuudhaa deemu ammaluma ijoollee karaa magaalaa jirtuuti. Girgirarra maal namaa buusan jettu? Waan namaif wallaalchisu tokko ati baqaa gizee nii fechi dheeyte gaabbinuma keessatti ifa garta khalaas. Yaa Rabbi balaa Hogganii fi gaabbii. ati alaa ol seentu akkana libaanota girgirarra waa buusaniituma wayii zammaanoo seeni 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 akkam nagaa jedhaniituma. Takka badhu akkam nagaa namni umraa godhu maal ijji godha duraan dirreen umraa ganda Oromooti. Oromoo gubbaa Nama naannaa dubbisuuf dhaqaa miree namni zammaanoo. Hin dhaqu nama bira namni kaabaan naannee gala malee dhalaadhaan nama biraa maal godha? Nama kophatti niyyatanii bira dhaqan. Amman dhufture baadiyyaa na bira akka biyyaatiin deemeefin akkanatu jiraar. Lakkee sodaadhe sodaadhe. Yoon tana niin dhufan jenne ammaa Hin dhufu hin dhufu irraa ooleetiin jira tureetiin dhufu tureetiin dhufu. Lubbuu kiyya hunda ni mo'a. An Suudii karaa duubaatiin hin dhufa. Duubaan dhufeetuma duubumaan gala. Osoo namni na nagar na tuquuf. Maallaqa walirra kaa isin hin jenne yoo magaalaa Riyaa keessa deeyte akkasi godhan malee magaalaa waaditti humaa namuun godhaneera. Waadi jirtaati. Waadi suuqii Oromoo takka qofaa jira jedhan. Eegaa akkasii siin hin jenne. Shaqaxaaf durree qofaa jira jedhan. Haa duuba achitti wal tuqu naman tuqani. Achiin namni nama tuqu hin jiru bakka. Ati ni dhuftaa san boodara mana Oromoo jira suutatti ularra taa'eetumaan buna isinii ol kannaan. Ijumaan silaaleetiin haa zammaan hojii si cinaa dhaabbadeetumaan suuraa tarta akkasii hojii kaa. Na cinaa tanaa dubbii fide gaa. Harkaan sin tuqu war. Dubbiin jajjabdu wal cinaa gaanii deebiintu ni jabaatti. San dura wal Maali ati amma famousaami ati famousaami duuba. Faanusa an faanusa. Zammaanoo ta'a kaa waan famousa taatee fi si cinaa dhadhaabbannee suuraa kana malee dawaadhaan si. Yoom kaanaa suuraa halkan immoo guyya. Yeroo bar suuraa kan Halkan dhufta moo guyya dhufta? Ifaa jiraan. Yoom akkan dhufu feete? Halkan dhuftellee. Yoom haa dhufu? Guyyuma koo dhufta halkan rakkoodha. Guyyaa gaarii. Sa'a meeqatti? Halkan. Sa'a rakkoon qabu, ati sa'a 6tti dhuftee, anis sa'a 6 si bira dhufee, ilaa hanqa sa'a 12 si bira oolee, akka biyya teenyatti barcaa namni ol bira godhu san. San boodarra viidiyoo abbaa takkaa lama si wajjin. Akkam goonu viidiyoo abbaa takkaa lama ta'a akkam? Viidiyoo takkaa lama ta'a akkam? Golee sun tana viidiyoo warraa isin dadhabne bas. Viidiyoo akkam baal? Hedduu gaa viidiyoo karaa Suudii kanaan nu dhufe. Way, viidiyoo jechuun tanii fi namni amma muuziqaa fa'aa akkuma ati daleetu muuziqaa fa'aa, hadiisa fa'aa haa ta'u, waan tokko irratti waraabanii gadhiisarree bishaaniin zammaanoo bira jirti jechuu akka namni argu. Wal tuqan jedhanii maqaa nu balleessan. Laa, nama cinaa tarreessinaree. Nama hedduu Warruma kaana. bar nama si cinaa dhaabbatu kana bar booda maqaa nama balleessa. Dhiisi, bishaan waliin agarru. Kalaas, bakka gaafa amman biyya dhufe wal agarraa. Warri komantii namni lama buusii bakka ani gaachuu jira, asirraa hin bu'asoon ija isaanii hin qaacessine. Ciao, kalaas, sitti haa ta'u, galatoomi waan na galchiteef. Komantiitu warra komantii si aarse lubbu. Nan aarsine, laa jechuun mirga namaa eeguun bareedaadha. Ammaan Ee kana haa isaan kana galatoomi. bu'aarsuudhaaf. Galatoomi, garuu waan takka jirta sin gaafatin. Ayyee. Nafee taate. Eegaa, zammaanoo siin fedha. Har'a maali guyyaan? Guyyaa 30n baanu, guyyaa hunda. Guyyaa hundaan baana kaa, guyyaa tokko miti. Ati 30 nama hunda feete jenne. Laalaa. Guyyaa hundaan si fedha. Galatoo. Ayyee, galatoom, ulfaadhu, kabajami, waan na galchite eeggatu jira. Abshir. Haya. Bareedduu galamsoo yaaloomi. Zammaanoo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam, akkami, nagaa? Nagee qabda, fayyaa keeti jirta? Hin taatu, sii miti tun. Footoon ta'e yaa Wallahi dai. Wallahi yaa'ii qabu yaa Zammaanoo, hojii hedduu galatoom. Maaliif? Waan ol nagalchiteef hedduu takka gammade, maashaallah. Tabaarakallah. Wallahi niin gammade. Nama na fadhu? Siin fedhaa miti, akka lubbuuttiin si fedha yaa gurbaa biyya biyyaa qashtii. Wow. Hojii keessa jirta reete, bakka hojiitti hin galtu. Wajjin keessa jiru laa, wajjin keessa jiru taa'e viidiyoo banadhaa billaa eega hungellee ta'u. Ay, confidenceiin ishii disne. Confidenceii. Wow. Wallahi damee numaan gammade, onnee taruu dha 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 na jiru jira. Maaliif okkoloo? Yaa waan biraan natti kaasee hin danda'u. Zammee, wallahi niin gammade billaa aleek. Ganti nagaami? Sumaan na gammachiise bas. Akkam godhee yaa? Hoy, dubbiin jajjabduu taraa tan. Mee viidiyoo banee? Hayyeeni bana dhadhaabadhu yaa zammee kiyya, numaan gammade. Gammachuun tamaal? Ati na galchuuf hin gammade. Ati osoo waliin tuqin akka gammaddu. Booda ni gaggabdee jechuudha. Wallahi zammee, numaan gammade billaa aleek, hungellee ta'u na jibbin. Akkami, nagaa? Nagaa qabdaa, fayyaadhaan numa jirtaa? Way, sattara illee lubbu mormi miira keessa na galchuuf jira way. Wallahi zammee, hedduus akkasumaan toora. Wallahi gisee hedduu si hordofa, garuu dhangalchisu malee. Ganaa sin galchaa baramma, bareedduu galamsoo yaa loomi. Si jechan daaloo irraa dhufeemi. Wallahi hedduu ta galatoomi. Follow naa deebisi haa. Siif hin deebisa. Akkamitti, nagee qabdaa, numa jirta? Hedduu si jaaladha wallahi, nu jiraadhu, nu hedduu takka nu umrii nu weeradhu, amata 1000 nu jiraadhu. Nuu jettee na jala balleessa malee nuu jiraadhu. Naa jiraadhu, ayyee, naa jiraadhu, ayyee, naa jiraadhu. Siif hin jiraadha. Siif hin jiraadha. Amiin, amiin. Allah. Amiin. Ayyee. Wallahi hedduu gammade. Follow godhan gadi, wallahi mijatu nama nagee nama nafa. Ani hedduu takka wallahi gaafa biyyarraati gaafa qallaadha, qallaa kana warra baadiyyaa fakkaatu kati diraamaa dhala hedduu si hordofa, ammaa miti, ammaa miti. Miira mistira na baafte. Osoo na beektu mistira na baafte gaafaati akkam jette? Mistira na baafte. Diraamaa takka takka gabaabaa dura jimaadhaan baddan inni beektaa mana keessa jimaan baddan. Gaafa diraamaa dalee. Gaafa diraamaa daleeydan gabaabaa dheeraa magaalaa gaafa gurbaa gabbataa wajji. Gaafas duba akkamiin bareeduan? Gaafuma sanillee wallahi konfideensiin kee baxaami naa taane beekta hedduus akkasuma jeeti halka kana akka qaataraa bula ganama qaataraa ni dalagafee mana madaamii kana. Konfidensiin qaba malee fokkotaa. Goma hundaanuu takka haftee hin qabdu siin jee bara. Waaw. Namni dubbisuma faarsan fadhaa. Masattarti. Wallahi. Waan laa waan ati qabdu faaruu miti waan ati qabdu malee. Heerumteet. Lubbuu heerumeetiin tokko akkuma wal dhabnee naa reebo. Haa akkami kun? Nama amala hin qabne isa. Amala hin qabu inni dhiisee fufuun ta'u. Dubbii jaartaa fi jaartii maaltu naan keessan dhiifama yaa waan siyaasaa fi jaartii namaa keessa bultii keessa galuun fadhan rabbumaa beeka waan itti wal dhabde. Hayyee lubbuu ansuma dubbisuu irraa qaba barsiin na dubbise malee dubbachuun fadhu. Haya. Saudii duba eessa Garuu jiru? wallahi hedduu nu jira umriin hedduu takka nu bu'aan sitti. Amiin. Ganam sokata siin boonna wallahi an karja keessaan jira hedduu takka wallahi nu jira umriin bareedu ammallee si jaalanna si kabanya bakka ati jirtutti. Siin boonna wallahi. Galatoom wallahi. Wallahi nu jiraadhu. Galatoom bareeddu wala garra. Hanganuma sana salaamu fi yaay. Geema taphataa. Haya. Sin galcha. Manumatti nagaa kaabchiisa. Manumatti. Daraa kan qabu. Meeriyyee. Ubayyee, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam nagayaami. Nagaa wallaa jirtaa? Fayyaa balloo rabbiitti maaliif jirta? Jira wallaahi nagaa galatoomi. Homaa rakkoon qabu. Tanaat. Ee, Oo. Live Facebookaa na fakkeessu jiran akkam jedha kun aboo giftii naa kana tap tap godhaa gaa way. Facebookaa irra jira. Mee qoy lubbuutti deebina giftii kanan. Ayyaa. Obsaara ni jirta yoo ati jiratte share fi share fi wanta fayyadu. Saarii shagala ta'u Joy Fan Club. Waa wal daddarba wanni na fakkaatu jira Facebook. Meeriyyee. Wayyee. Lubbuu sii taas gubbaatu. Ee anuma. Ta dhugaatii duba. Egaa tanuma dhugaatii. Mee viidiyoo ban. Abshirayyee. Akkamitti nama adda beekna barana. AI'n dhufe. Hundi AI dha. Hey, Joe Fan Club, everybody. Ramzi, welcome. Giftii kana abaaboo wal jala waa wal daddarba. Joy Fan Club godha hundi keessanuu onnee bichaa. Mee bani gaamii. Abshirayyee. Yes. Guutuu is Joy my Fan Club. Akkami nagaa? Ay. Nagaa wallaahi. Meeritti qodaree. Ani moo. Way nama mungkin nama guddaa si see bara dura. Laki. Amata meeqa? 16. Ayyee Meeriyyee wal agarraa bareeddu. Abshirayyee. Nama 16 duubaan seerri nan dhiisa. Amata 2 booda. Tam dubbifnee tam dhiifnee amma ijjanuma ran. Bineensa. Tanaatti koo garuu bareeda.